الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله، رب الران أقه الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله، بريد مسلمان أكن إله، وبريد كرهان إسلاما والله، ربي سن أكن فشكر لله، من لا قاري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبرأس كرائسا قاري داندي قجل ما مصطفى المختار، دين سان أفكن بركان من بهري، نعمة في الأتما كان كم نداري، يا بكم صدقا كلام الجبار، يا قولي خالق اتكم من النار، رحمن قطعتك أتن براري، نتن دلنني نوفت الدؤاري، تقوى النجاري إلهي إيمانا، واغفر لنا ولوالدينا. إسلام ما جتون يو قلبي الركات، مسلم نرقادا كالرب صدات، دبين بكا كنا أبات جبات، فكم البؤا كبا كبفان فكات، كأولي بولين سافا لا ديني تات، كيادا فجيدان دين الرافقات، ميكب أربي مكاسلاما نيات، كبدي هجتو دين في الربات، كأردين برتو باتشون تلفات، بدين هجتو في سر الجرات، يا جرو دنيا وانقدا كم تاتي، هم ترت بيتا يرو رفتكاتي، يا نمدين باتي هجت إسيانا، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. دبين بكا كنا يا أكي جبادو، دمت اللي تت اللي ربي كي صدادو، هل كان في قويا كي ستو يكا كي أرارا خالق غافدو، مالو جاتشان جرا جدي أفتو هدو، كيري هجادو تيهم تورا توبدو، ربي في كل كله حالك تلفدو، كرور جرين قرآن قردو، ألا في منك ديني إدان جردو، أسر جلك بابر دبين هبدو، ماتي كي ديني دان كبي قد فدو، ملكي هرابوري اتم برباددو، ربي في الرقدو هرق أولانا، واغفر لنا ولوالدينا. دبيتنا اندمي كرارنا ميسا، قما ياد أكوته تاتشسين ديبسا، وان دبتشو كأي تاتشسين جيسيسا، وإسوما إرا واسين نجيسيسا، كيسوما ألفاتا غير نساء، نمسا والغهي يا غمتشو إسا، أبا في ربين جيستي ديبسا، بغسين إنغهي جديسين إبسا، قرنا فرقسا أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. بقى سنين قهي جرى سنون داني، كنا نرد في رمضاني، الحمد لله قالت رحماني، جايسا كيسا بوفام قرآني، ككيس إرقمان نبي الهداني، ككيس الدم به درافي دقاني، كنا نرفي قفتش قداني، جايسا كيسا هدمو شيطاني، ككيس شفمو يا أكي أزامني، ككيس بنمو جبت جنني، جا ولا سابو فم رحمني، كأوسط إسا مغفرة رحماني، كآكر إسا هتكم نمني، يروكن أرفوني جبات قمني، إندقو هرمني أفانسا قرآنا، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله قال كيتما، أتنو ملكسي إلهي أفما، جاء كير إدسا أكباتيكما، نمسان أرغتو نقدي هندما، ستنو بداس كراك أجلما، نمنا تجلفتين قجلو يومما، يو ظاهر ألالا هندنو سومما، كسومي دبلين براكما تما، كسار مطار إرهد إنما، كقويا ساقوتو فتنا مهمان، فليس لله في أيدا طعاما، بلا دبو ملي كسار دوما، نجنا يا رحمن هنقو جبدو سنا، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama jirii soomaa argachuu barbaaddu wannati irraa soomtuu dhagahi waa hedduu dura qulqullaahii rabbiif nama jidduu dhiifama gaafadhu nama zanni qabduun yaa kan ahaliif ollaa kan keetiin wallabdu ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu ka jiruu kee hundaa badima kassabdu ka muslima gidduu nami imaana gaddu rabbi irraa si dhowwaa bardalagaa baddu sirratti dallana دلن سجبدو دفتو فين تقبدو ما فيدا سلبنا واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. قافتك رسولي من بري كراني كتبان قهي أصوك أراجراني وهين التلوفنا جد جلسني آمين آمين جدا هرك ألفوراني جتشكان السدير ردد بأني بودا قما كتبات سان ديبناني قافي دي إساني صحاب النساني ملقسان جتشون يرقم رحماني وانساني قال irraa gaafatanii kadhagayan immoo itti hojjetanii ummata gammachiifame jannataanii ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhanii rasuula mubiinaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karaatti dhaabeefi jibriiltu na dhufe yaa jara nareefi waa'een na godhamnaan anis caqaseefi dubbii rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii rabbiin abaareefi ka duraan kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan manni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma rabbiin irraa tahe hadiisul qudsiidha namni waa qara'e jecha rabbii guddaa jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe rasuularraan gahe jedhe rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii rabbii dhahe osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e waa hongahe funyaan isaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe isatu jallate daangaa dachi bahe waan rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. يا نما إرقاكو كان قيبته إني لما فهم ماليوتي فيدمته نما هذا فبا إسا ركبته كجنة سين إسان كدمته كإسان أباران سان اتجلته ربي اللي نبار badinsaa sabate isa jecha rabbii irraan tarkaanfate akkuma khaaliqni qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. dhagahi yaa nama ergaa koo hubate shirkitaan rabbii waan jaraa dubbate haqa isaanii beekaaf akkas mararfate isaantu waan guddaa jazaa dabarfate nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaaniitti fudhate yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda garaa garaa walirraa qooddate kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom aara galfate qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate ni jedhu yoo argan malla duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama rabbii fi rasuulatti amante haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte waan isaan si godhan hundumaarra tarte wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte wanti an si dhaamu tana bira hafte yaa nama dhageette itti fayyadamte waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte fuula ittiin guurin isaan dura teette isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette haqa isaanii tikse hammuma dandeetteen rabbiitu si tiksaa yoo sarra'uuf keette garuu dubbii rabbii kana laaftuu seete daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete beeki yaa nama naa badii mataan seente qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte qixaanni khaaliqaa jabaadhaa dhageette dur ergaan si geette hadiisaa qur'aanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله درس زلالم يا كندين ساء نالا في سئتي يا دكان كوبه إرغانتي يتني قر سلاماغه كابف كببها دهنا فجأو أكيا دكانان مرادكو غه دبنتي يتني سماف قفتأو هرسيف دبتني بريت ملكاو نارغاف دغايا إرقل qulqullaahu an kanan si kadhaa rabbi allahu ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu dhageessa yaakii waanan si taasahu yaada koosa duraatti yeroon deebi'u waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu iznii khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u waan inni fedhetu ta'a inshaa allahu fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii waan rabbiin dubbate gooftichi guddaani kajalaanuuf himan nabiyyal hudaanii waa lama dubbadhe inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i ramadaanii ka rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun rahmaani kanaaf jedhe jedhan nabiin rabbi aamiin jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaani dubbii kana laalaa gadi fageenyaani yaa ummata islaamaa hundumti keessanii bor akka hin qaanyofne rabbiin wal geessanii hunduu fuula rahmaan dhaquudha teessanii garuu dhageessanii jecha isaa qur'aanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin kajaliilu alhamdulillaahi isan dhibu maalu kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu namni rabbi buleen imaasaa wallaalu rabbarraan nu gayuu waan waan hunda caalu kana beekuu qabna dursinee madaaluun warra waggaa dabree asfa deeme laaluun ka waggaa hanqate duniyaarra galuun deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan namni akiraa deemeen galuu namni qabrii seene deebi'uun hin malu kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana waqfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا.